Durbochee, nagaan Waaqayyoo lafaaf bakka jirtan hundumaatti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam fayyaa keessanii? Jirra jirtu? Ani nagaa kooti, gooftaa kottaa tolu. Kam isin nagaadha? Har'a wanta isinii qabadhee dhufeen jira. Biizaa ala turtellaa turtellaa alatti akkamitti akka hojjennu, ajiinaa yookiin immoo bukootiin alatti akkamitti akka biizaa hojjennu isinitti argisiisa. Innis amma dursee xiqqoo zayitii na barbaachisa haga na gahu. Itti aansee zayitii kiyyatti immoo kunoo shunkurtii diimaa kukkutadheen jira. Naa na hordofaan isiniin jedha. Warri chaanaalii kiyyaaf immoo haaraa taatanii laayik, sheer, sabiskiraayibii akka hin daganne kabajaan isin gaafadheen jira. Amma asumatti aansee haala tartiiba hojii hundumaa isin argisiisa. Amma itti qadaaddadha, na hordofaa isatti aanu isiniif. Kinoo deebi'ee dhufeen jira. Haala kanaan qullubbii egaa xiqqoo ishee nu zayita wajjin wal nyaateeti itti aanutti naqadha. Kunoo tomaatoo paastii kana haga haga tolee xiqqeesse, xiqqoo ishee jechuudha, baay'ee itti hin goonu, xinneessee itti naqadha. Amallee amallee asuma itti aansee kunoo timaatimii bargad bargad godhee kukkutee jira, boodan daakama waan ta'eef itti naqee jechuudha. Kunoo agaa xiqqoo ishee qadaadee walitti deebina. Kinoo deebi'ee dhufee jira. Amma agaa xiqqoo bilchaatee jira. Kanatti aansee qimamii xiqqishuu, qimamii waan hundumaa kan qabu xiqqishuu isheetti naqadha. Darbees immoo ashaboo hagana ga'u jechuudha. Kunoo ashaboo hagana geessu xiqqishuu itti naqadha. Isan booda sochoosaa jechuudha. Amma xiqqoo ishee haga inni bishaatutti na hordofa. Deebi'ee dhufeen jira. Amma bishaatee jira. Gurguddaadha, hin caccabsamne malee xiqqoo ishee bishaan itti naqa. Kunoo biyya alaa jechuudha, bishaan xiqqishuu ishee itti naqan. Bakka kana booda xiqqoo ishee agaa ho'etti daakkanna. Kinoo amma haala kanaan baay'ee naa bilchaatee jira. Kana booda kunoo kan laaxaa yookiin immoo kan itti daakan qopheeffadhee jira. Isatti naqeetaniin isiniin waliimaan haa ilaallu. Amma daakee isin argisiisa. Amma as naqadheen jira, walumaan haa daakkannu. Kunoo amma haala bareedaa daakee jira. Kunoo kana fakkaata. Maali isin ho'aa daakuu hin qabdan? Maaliif? Kuni gizaaza ijaa ta'eefani ho'aatiin daakee rakkoo hin qabu. Pilaastikii yoo ta'e ho'aatti akka hin daakne. Kunoo kana fakkaata. Innaa umasaa hundumasaa maal akka godhu isin argisiisan, na hordofa. Bi'ee dhufeen jira, haala kanaan qopheeffadhee jira. Kunoo asii juubena mozorellaatu jira. Asimmoo filfil baarexii, qaaraa qorraa bicaadha. Kunis qaaraama qorraa ta'e immoo magariisadha. As immoo timaatimii islaayiteedha. As immoo zayituuniidhatu jira. Innaa asitti aansee immoo biizaa yookiin immoo ani waan hin barbaade kunoo isa kanadha. Wanti bukoo bukeessuu hin barbaanne, innaa walumaa naa hordofna, hordofaan isiniin jedha. Kunoo bukoo hin bukeessinu, ani ala fuula yookiin immoo daddafee hojjechuu barbaade. Kunoo turtellaa jedhama. Kunoo kiisaan isaa kunoo kan fakkaata, haaluma kanaan bitama. Akkasittiin isin argisiisa. Amma akkamiin godhaa? Dursee haamsaa yookiin immoo san timaatima kiyya daakkadhee irraan afaa jechuudha. Kunoo kanaan haala kanaan irra afee. Kana hunduma isaa irra nafa. Kinoo amma egaa haala kanaan wal qixxeeffannee isa silaa mummure isiniin jedhee irra afa'aa tokko tokko irra goggodhadhaa jechuudha. Haga isinitti tole namoonni barbaaddan akkuma barbaaddanitti itti godhachuu ni dandeessu jechuudha. Waanuma manaa qabdan muu laazim piroosesii hundaa guutuun rakkoon qabu. Bakka egaa akkas ta'ee amma juubena viizaa irra afaa jechuudha. Kunoo amma haala kanaan hunduma isaa waliin gahee irra afadheen jira haala bareedaa ta'een kana booda kan na barbaachisu mukreefii keessan galcha na hordofa. Amma kunoo ani foorinii illee na barbaachisu mukreefa hin qaba. Mukreefi keessa ajiinaa miti bukoo miti waan ta'eef kunoo mukreefi keessa godhee daqiiqaa kunoo daqiiqaa 5 irra godhee jira. Amma na hordofaa maal akka fakkaate bahu. Amma deebi'ee ufee jira. Haala kanaan baay'ee bareede. Foon malee kuduraarraa akka mana keenya keessatti akkuma barbaadne hoobusiirraa bukoo malee daakuu malee jechuudha. Saayitii gabaabaa keessatti biizaa bareedaa haala kanaan hojjetanna. Na hordofaa yoo isinitti tole like, share, subscribe naa godhaa. Kunoo kana fakkaata biizaan kiyya silaalaa. Dhugaa dubbachuu fi baay'ee bareeda baay'ee minyaaha innaa agaa umaatti na hordofaa ammallee akkatti geessu sin argisi. Kinoo amma haala kanaan fasoolii aallee hojjedheen jira juubeniin illee jira bintibiteriin illee jira isaan kaniif immoo kunoo hoobusa bakkaalaa kunoo kanaan nyaatu isiniin jedha like share subscribe hin dagatiinaa lafa nagaa oolaa gooftaan qosi wajjin haa ta'u chaaw.